Ha? Yohaannis sadii kudha jaha baafadhu. An bilbila fayyadamaan jira iddoo sana dhandhaan isin keessaa kuttu. Ayyee na dhaggeeffadhu tole. Qabu farra macaafa qulqulluu iddoo jira. Kanaafuu si kadhachaa jira malee isin hin na dhaggeeffadhu tole. Na dhaggeeffadhu. Yohaannis sadii kudha afurraa kaasee dubbisa. Maal jedha? Museen lafa onaa keessatti bofa sibiilaa diimaa muka irratti akka ol fuudhee ilmi namaas immoo akkasuma muka irratti ol fuudhamuun hin ta'a jedha. Ilmi namaa eenyu? Inni muka irratti ol fuudhamu? Yesuus. Tole galatoomi sirriitti qabadhu. Yesuus isa foon uffate. Tole sirriitti qabadhu. Uffatee kan maal isiin foon uffatee akkamitti uffate? Sibiilatti moo uffate? Itti dhufna qoyaa inshaallah. 15 kunis ilma namaati. Kunis ilma namaati. Dhaggeeffadhu kaabboleetti. Waan dabarsiisaa jira hayi. Diboora. Kunis ilma namaati jedhee muka irratti ilma namaati. Kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf ta'a. Waaqayyo akkasitti jedha 16 Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallatee jedha. Waaqayyo isa kamtu tokkicha ilma isaa kenne? Didi. Ha? Sagalee keessan hin ciccitan nagdi. Sagalee keessan hin ciccitan nagdi. Networkii Ammoo nageessa? Networkii fixatte akkasuma. Ammoo nageessa? Yes. Mee ammatti fufa? Lakkoofsa 16 jira. Lakkoofsa 16. Yohaannis dhaggeeffadhu. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti maal ta'e jedha? Biyya lafaa jaallatee jedha. Waaqayyo isa kamtu? Biyya lafaa jaallate. Yaa. Abbaa isa waa hundumaa uume sanatu ilma isaa ergee fi biyya lafaa immoo du'a bara baraa oolchee jedha. Gosh. Gudinoo jedhe namichi. Tole egaa abbaa tokkicha ilma isaa ergee biyya lafaa akkatti jaallate ergate akkamittiin Yesuus Kiristoos abbaan naa jettee dubbifinne khalaas xumurree bara. Yesuus ilma abbaan ni bara baraan jiraatu Waaqayyo abbaadha jechuudha. Waaqayyo abbaadha Yesuus ilma jechuudha. Waliigalee? Yesuus Waaqayyoodha. Abbaa fi Yesuus tokko akka ta'an Anis isaan ani abbaa keessa abbaanis na keessa jedha. Amma dubbii qabaabaa bakka keenya fudhachuu deddeemti Yesuus abbaa kanatti agarsiisa. Siigalaa jira. Yesuus abbaadha kan jedhu natti agarsiisa. Dubbii finna. Abbaanis Yesuusis tokkeeffata uumii Yesuus afaan isaatiin dubbate. Jira dubbii gabaabsina amma. Yesuus abbaadha kan jedhu natti agarsiisa. Ani Waaqayyo abbaa akka ta'e sitti agarsiiseera. Ati immoo Yesuus abbaa ta'uu isaa natti agarsiisa. Yohaannis boqonnaan 10 lakkoofsa 30 dhaqii dubbisi Yesuusiif abbaan tokko isaan dhaqii dubbisi. Ayya. 30 hin baafne. Lakkoofsa 29 irraa dubbisaafi. Ayya akkasumatti si dubbisa barbaadan illee hin baafne 9 irraa kaasu. Kuraan isaan hin jedhan dubbisi. Hayi. Rakkoon qabu. Maal si galcha? Oluma si keensi kaa rakkoon qabu. Akkuma sila tokkoffaarraa kenna. Duratti dubbi of duubarraa dubbisaan hin jettee maal? Maal jedhee? Ayyee 29 abbaan koo inni anatti isaan kenne hundumaa irra guddaadha jedhe. Humtinus harka abbaa koo keessaa isaan butachuu hin danda'u jedhe. Yes. Eenyutu akkas jedhe? Yes. Takkasin jedhe. Yesuustu jedhe. Yesuus maal jedhe? Yesuustu jedhe. Maal jedhe? Takkasin jedhe maal gaafatee Yesuustu jedhe. Irra deebi gaafadhu maal jedhe jiru. Abbaan koo waa hundumaarra gararraa jira jedhe. Gosh, Gudinoo. Abbaan koo waa hundumaa gararraa jira jedhe. Isa harkaan bu'ee illee sombaa hin danda'u jedhe.
Kanaafuu Yes. Yesuus abbaa koo yoo jedhe Yesuus abbaa miti jechuudha abbaa qaba malee. Eenyu? Yesuus abbaa qaba malee inni abbaa miti jechuudha. Abbaadha Yesus. Waa hundumaa kan uumetu isadha. Isa waa hundumaa gararraa jirutu isadha. Waa hundumaa dura isa turetu Yesus. Allaqa waa hundumaa dura kan ture gooftaa Yesuusiin alatti hin jiru. Obboleetti dubbii gabaabaa gaafis gaafadha kanan fiddu taanaan adda baana. Gogaan asirra taa'anii haasa'an hin jiru. Ati dubbisi kaaddeemaa dubbisi siin jedhe yookaan itti fufi amma dhumaatti. Siin dubbisa soddoma qabu wayi gaafis Tokkorraa kaasee amma dhumaatti itti dubbisi yookaan ammoo dubbisi iddoon dubbisi siin jedhe. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu al tokko. Laal amma wanti dubbisaa turre Yesuus Waaqayyo isa dhugaa sanaan abbaa koo akka jechaa ture argineerra miti. Dubbii gabaabaa qofa Abbaa koo siin jechuun isaa waan inni gara biyya lafaa si faana jiruuf siin jedhe. Si faana waan jiruuf siin jechee si barsiisee jiru. Dhaggeeffadhu obboleetti. Dubbiin gabaasa dhaggeeffadhu. Mee abbaan inni Waaqayyo sun bakka tokkotti Yesuusin abbaadha bakka jedhe natti agarsiise. Abbaan Yesuusin bakka inni itti abbaa jedhe tokko natti agarsiise. Yesuus yeroo baay'ee abbaadhaa jedhaan abbaa isa ergeen. Inni Daqiiqaa naa dubbisi. Dhaggeeffadhu. Siin dubbisu ati baastee natti agarsiise. Inni erge immoo mee bakka tokkotti Yesuusin abbaa kooti kan inni jedhe natti agarsiise. Tokko qofa. Eenyutu Yesuus abbaa kooti jedhe? Yesuusin abbaa bakka itti waame. Madame itti dhufteeti abboo ijoolleen biraa haasoftan. Na waamani, okay. Ayyee beene. Warra kan keessummaa. Baga dhuftee. Karaa dhugaasii hawaamtu geeftee koo deemi. Ayyee. Ani anuma bana dhumaa eegee. Ani anumaan tun dubbadhu. Isii immoo waa gaafadhame. Ayyee abshira. Ta'asaa dhugaa. Banadhu wannan maakii rabaafadhu. Asteef? Network isiitu da'iifa isiis. Diima agarsiisaa jira. Wanna takka ammoo dhugaa dubbattee bar intalli. Macaafa qulqulluu keessa Waaqayyo tokkicha innis abbaadha bar kan biraan jiru. Dhume dubbiin dhumate ilmi abbaa Waaqayyo ta'uu hin danda'u bar sana finneerra. Ilmi Waaqayyo akkamitti qiyaamaa iyyuu hin beekuti ilmi akka macaafaatti ilma kan jedhame isa qofaallee miti akkasittuu bar qiyaamaa iyyuu hin beeku. Namni guyyaa qiyaamaa hin beekne abbaa wajjin akkamitti qixa taataasa? Allah maal qibataa malee dhugumoo kan na jaallattan ta'e abbaan narra caala jechaa jira miti. Yohaannis 14. Abbaan narra caalaa hoo jedhe 14:28 abbaan na caalaa hoo jedhe. Bakka takka lamaa miti barsuun bakka baay'eedha yookiin bakkuma dura dubbifnetti illee bara abbaan hundumarra caalaa jedhe. Mee amma wanni ani takka gaafadhee na deebisuu jarri diddeetiin arrabaan na deebisu tokko jira. Yesuus Kiristoos yoo waaqa ta'e yoo ilmi ka waaqa ta'u taate akkamitti wanna guyyaa qiyamaadha akkamiin wallaati. Yoo guyyaa qiyamaan beekne ammoo beekumsi isaanii tokko miti jechuudha. Abbaan ni beeka garuu abbaa qofatu beekaa jedhe. Ilmis ergamoonni waaqaas nam tokkolleen hin beekanii jedhe. Nam tokkolleen hin beekan. Yesuus Kiristoos akkamiin wallaale? Erga abbaadhaan hin jettanii hoo? Erga abbaa ta'e ilmi akkamitti wallaale? Ilmi abbaa erga ta'e akkamitti guyyaa qiyamaa wallaale? Akkas mee kiristaana koo ta'aliin isin fuuna akka hin gadda isinitti meera bara ammaan booda akka manxiqqoo qurxummii qabanitti isin qabna dheeraan. Qabaa walitti jabeessuu ta'e. Itti jabeessuu moo? Saamunaa gadi rarraasnee manxiqqoodhaan ol fuuna saamunaa kennineefin echaannaa kennuutu. Mee tana seensi saabee intala waddaa jedhe. Jabeessitee Ustaz Ahmad tokko beekas taat gaangee moo maaloo jedhanii maaloo kuttee taa'ee jabeessitee jedhanii. Harreen haadha kuttee jennaan ofittuu jabeessitee jedhanii bara ofittuu gabaabsitee jedhanii. Seensi saamee taa iskiriinii guutuu san. Meerre waliin darbadha. Tamaariffaan egzaabeher mattamanyaa hiyyuun ka jedhu sanii. Ergatteetti laataate nangalchaan paannee waliin darbadha wali. Manxaqoo konitti. Kiyyoo kon Koodhaan ol baasu barbaada. Gurra qabu barbaachisa. Kiyyoo kon fi bishaan keetti facaasa koo ittiin fuudhu. Mee kootu mee.
Saamunaa barbaadaa dhufte kottu. Dhufteetti moo Asteer jirta? hin dhufte abboo kiyyoon koo kiyyoo seetanii darbadhee la kunoo. Marabiidha nama rifaan. Qaba. Isgaaberi. Afaan Amaaraa seeraan dubbisan anjitti alaamiin takka rabbiin natti kaase. Nagaasni fata uummata rukutama. Rabbiin sin rukutiin gifti. Ko rabbiin utuu jirtu si haa fayyisu karaa. Eebbifame. Siifaa dabalu arraba ammoo. Arrabaati itti jirtu gara siifaa dabalu. Jeeta abba. Awwal. Ay feraan ati koi feraan awwal irraa dhimma qaba. Maal narraa dhimma qabdaa? Maal waan atti kennitee jirta? Wal beekna wajjin soo hibin. Icciitiidha. Laala. Dhimma qaba. Maal mucayyoo? Si dhimma maali? Tolle afi. Yoo hin taane ka jaarsummaa ta'a feraan malee hin ta'u akkanatti qalliin hin jiru. Hayyee. Alaikum salam Muhammad. Itti fufeeyyee akka hundattu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fayyamman irratti dhagaasniif haa ta'u hunduma keessaniif. Nagaan siifillee haa ta'u. Aishi maal jettanii jirta garuu niitiwarkii illee hin qabu. Mee maal jettan? Iyyasuus Kiristoos abbaadha moo ilma? Ilma. Abbaadhaa miti? Abbaa. Eeyyeen abbaa. Abbaa miti. Tayyib. Waaqayyo tokkichi ammoo kan macaafa keessa jiru abbaadhaa miti ree abbaa malee kan biraadhaa waaqayyo biraadhaa hin jiraa? Abbaadha. Tayyib. Iyyasuus Kiristoos abbaadha waaqayyoon ta'uu hin danda'u jechuudha. Majaamara irratti Iyyasuus Kiristoos maalidha jettee odoo na gaafatte haala sanis siigal. Haala nan si ibsuu danda'u. Iyyasuus Kiristoos maalidha maal jedhu si gaafadhaadhe waan fedhe haa ta'u malaayikaallee haa ta'u namallee haa ta'u jinniillee haa ta'u waan barbaadde haa ta'u ani ammoo akka beekutti akka musliimaatitti nama akka ta'e ni beekaan. Si galee waan fedhe haa ta'u malaayikaallee haa ta'u gabriilillee haa ta'u mikiilillee haa ta'u erga waaqan ta'in dubbiin xumuramee jira. Waaquma ta'uu haa dhabu malee homaa rakkoon qabu. Rakkina hin qabu fiigichi nama xumursiisuu jedhani. Akka gooftaa keenya Iyyasuus kan inni jenne fayyisaa jechuudha. Isaa inni ija namaatitti mul'anne ija namaatitti mul'ate. Sigalee Iyyasuus kan jedhame san abbaa inni isin jetta sun immoo isa hin mul'anne. Sigalee saniifuu Iyyasuus maalidha abbaan maalidha jettee odoo na gaafatte haala sanii si gadame. An si gaafadhu ani kanan beeka maal godhu si gaafadha waan beeku. Ani waaqni eenyudha si gaafatu jira. Addii gaafiin kiyyaamma waaqni eenyudha abbaadha moo ilma waaqni tokkichi. Ilmi kan ija namaatitti mul'ate. Abbaan immoo kan ija namaatitti hin mul'atin. Isa Qolaasiyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 15 hanga 18tti dubbate sana jechuudha. Haa ta'u siin jedhe abbaan hin mul'atu dhuguma. Ani wanni siin jedhe yoo sirriitti sii gale waaqayyo tokkichi macaafa keessa jiru abbaadha moo ilma? Abbaa. Isa malee hin jiruumi kan biraa waaqayyo? Ilmi ija namaatitti waan mul'ateef isa biyya lafaatirraa fudhate sanaan Iyyasuus jedhama. Isa tinbiitiin dubbatameef san inni mul'ate sun immoo abbaadha. Saniifuu Iyyasuus jechuun maal jechuudha abbaa jechuun maal jechuudha odoo jette haala saniin haala sii galu siif ibsa malee sababbii isin Iyyasuus waaqa jettanii Iyyasuus waaqa ta'u sababbii isin nama jettaniif inni nama hin ta'u. Sigalee? Ani wanni siin jedhe barani waan kana achiidha homaa kanneen miti waan si gaafachuu jiru. Waaqayyo tokkichatu jira macaafa keessa kan jiru kan biraan jiru kophaa isaa. Waaqayyo tokkichi sun abbaadha moo ilma? Tanuma qofa naa deebisati. Abbaadha siin jedhe bar. Abbaadha. Iyyasuus ilmi waaqayyoodhaa miti jechuudha. Ilmi sun maalidha jettee isa foon nama uffatee nama maal godhu si gaafadha maalidha jedhee atu ilma waaqayyoo jechuu jirtaami ilma waaqayyooti jette ilmi waaqayyoodha miti jechuudha walii galatti. Jechuudha dhaggeeffadhu ka haala siif ibsuun yoo siif hin galin haala siif galuun fudhachuu dandeenya. Akka nani amanutti akka wangeelli natti himutti abbaa inni jedhame isa ija namaatitti mul'atin. Ilma inni jedhame immoo isa ija namaatitti mul'ate biyya lafaata irratti akkuma nama kamiitittu deddeebi'ee barsiisaa ture san. Sigalee saniifuu haala
Adi siif ibsu yoo sii gale fudhadhu yoo haala lakki haala ati natti himtuun immoo ani fudhadhu yoo jette suni kan keetii jechuudha. Na barsiisuun dura na hin dubbattame sanin dubbatta amma waaqayyo tokko jiru sun abbaadha moo ilma tan muka fagannaa dhaabeeti. Abbaadha siin jedhee bara. Abbaadha jetteeti isa malee waaqayyo biraa jira. Hin jiru. Waaqayyo isaan qixaadhaa jira kan biraa. Hin jiru waaqayyo tokkicha. Ilmis isatti hin qixxaawwan malaa'ikaan illee isatti hin qixxooytu wanni tokko illee isatti hin qixxaawumi. No abba ilmi abbaa isaatiin wal qixa. Guyyaa qiyaamaa kamiin wallaalere yoo abbaa wal qixa taate guyyaa qiyaamaa kamiin wallaale. Guyyaa qiyaamaa wanti inni ani hin beeku jedhee fi ilmi namaa kamiinuu dadhabaa waan ta'eef dadhabina ilma namaa fuun Akkasiin jenne ilma namaan jenne ilmis jedha malee ilmi waaqayyoodha jedha malee ilmi jedha ilma kan jedhamu waaqummaadhaan moo namummaadhaan? Namummaadhaan ilma jedhame. Macaafa keessatti ilma kan jedhame guutuun namummaadhaan jechuudha ilma waaqayyo kan jedhame guutuun isaatu akkas taanaan dubbiin xumuramte ka. Ilma kan jedhame namummaadhaan. Ilma kan jedhame ahaa ilma waaqayyoon ergine jechuudha. Ilma waaqayyoodha kan jedhame namummaadhaan jetteessa? Namummaadhaan. Miknyaatuum kullitti dubroo maariyaam irraa foonni kan mul'atan sana ilma waaqayyo kan jedhame sana xumurree bira dabarra. Ilma waaqayyo kan jedhame namummaadhaan malee waaqummaadhaan miti jechuudha. Ayyee tayyib. Yesuus Kiristoos waaqummaadhaan maalidha inni? Yesuus Kiristoos waaqummaadhaan waaqummaadhaan waaqa ka Egzaabiheer. Kana lamaan jechuun namummaadhaan ilma waaqayyoodha jettee jirte waaqummaadhaan maali? Abbaan adda jira abbaan guutuudha kan biraadhaan jiru abbaan guutuu jira hir'uu hin qabu inni. Yesuus Kiristoos waaqummaadhaan maali? Ilma kan jedhame barreessa ija namaatti mul'ate kan foon qulqullitti dubroo maariyaam. Kana geessine amma geessee jira sawwasii wajjin geessee miti amma ani jechuun ilma waaqayyoodha kan jedhame kun namummaadhaan jenne geessine. Waaqayyo abbaan addumatti dandeettii kan qabu adduma jira. Kun amma waa'ee ilma waaqayyoodha kana macaafa keessa waan gaarii dubbatte kan macaafa keessa wanni jiru guutuun ilma waaqayyoodha kan jedhame namummaadhaan jenne. Waaqummaadhaan hoo maalidha Yesuus Kiristoos? Waaqummaadhaan Egzaabeer siin jedhe waaqummaadhaan waaqa ka afaan Oromootiin waaqa Amaariffaan Egzaabeer. Maal jechuudha? Waaqummaadhaan abbaadha moo ilma? Waaqummaadhaan maalidha? Abbaadha? Waaqummaadhaan maalidha natti himi kaa? Inni dhaga'ama sagaleen kee? Waaqummaadhaan maalidha mee natti himi? Waaqummaadhaan maalidha? Namummaadhaan ilma waaqayyoodha jenne waaqummaadhaan maali? Waaqayyo addatti jira kan Yesuus Kiristoos illee gooftaa godhe kan hunda hojjetu. Awwal sagaleen keessatti dhaga'ama? Amman dhaga'ama. Yoo sagaleen keessatti dhaga'ame dhaggeeffadha. Namummaadhaan gaafa jennu isa ija namaatti mul'ate sanaan waaqummaa gaafa jennu immoo isa ija namaatti mul'ate sanaan siin jedhe isa Qolaasiyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 15 jiru isa dhaqxee dubbisuu ni dandeessaa jechuudha. Galee. Maal waaqayyo addatti jira miti waaqayyo barre waaqayyo gubbaa jira mi yeroo Yesuus Kiristoos jiru. Qoy Yesuus Kiristoos yeroo lafarra jiru waaqayyo gubbaa jira moo hin jiru? Waaqayyo gubbaarra jira kan jedhu naa kennime. Gizee Yesuus waaqayyo gubbaarra jira kan jedhudha. Hayyee waan gaariidha. Isa kana si baamneetiin si dubbifna. Sagalee waaqa abbaa biraa kan dhufee dubbate. Akkoo sagalee waaqni achitti hafee kan jedhu naa fidiga. Waaqni gubbaarra jira gizee Yesuus jaati jiru sana kan jedhu natti mul'isi naa dubbisa. Sagalee waaqa kana si dubbisa. Kame hayyee. Yohaan Maatewos boqonnaa 3 wajjin dhaqe bakka hedduu si dubbisaa bakka takka lamaa miti. Bakka takka lamaa miti. Bakka hedduu si dubbisaa. Maatewos boqonnaa 3 lakkoofsa 16-17 dhaqime maal jedha? Yesuus cuuphamee bishaanicha keessa akkuma ba'een kunoo bantiiwwan waaqaa hundinuu isaaf banaman. Achumaanis hafuurri waaqayyoo akka gugeetti dhufee isa bu'e. Kunoo sagaleen immoo inni kun ilma koo isa jaallatamaadha gammachuun koo isaan raawwatama jedhee waaqarraa inni dubbatee jedha waaqarraa. Inni kun ilma koo kan jedhe sun eenyudha? Ka gubbaarraa waaqarraa ka dubbate sun waaqarraa dhagame sun. Jechuun ataakma akka inni naan jettu. Jechuun ni dhiisi. Yesuus gaafa lafarra jechuun ni dhiisi.
Dhaga'i waan tokko Yesuus gisee lafarra jiraa mitiire kun. amma maal jetteeti Yesuus gaafa lafarra jiru sana inni waaqarra jira jette. Waaqayyoon immoo Maarree akkasuma jechuun jiraanilleen ma'am kunillee akkasuma jedha yeroo cuuphamee Yesuus cuuphamee bishaanicha keessa akkuma ba'een laga Yordaanos lafarratti cuuphamee bara Yesuus Kiristoos samiirratti miti. Akkuma ba'een kunoo bantiiwwan waaqaa hundinuu isaaf banaman achumaanis hafuurri waaqayyoo akka gugeetti gad dhufee isarraan bu'uu isaa hin arge kunoo sagaleen ammoo inni kun ilma koo isa jaallatamaadha gammachuun koo isarratti in raawwatama jedhee waaqarraa hin dubbatee jedha. Waaqarraa kan dubbate ilma koo ka jedhe sun eenyudha? jechuun na dhaga'i kaali ani beesan siin kaanne amma wanta ati jetteetu dogoggora qaba. Waaqayyo maal jedha lafti dhaabbata kooti waaqni teessoo kooti jedhee dubbate. Ati immoo akka amma dubbatte sana irratti waaqni lafarra akka hin jirre waaqarra bichaa akka jirudha. Galee? Maal taate isaa ani amma wanni waaqni eessa jira naan jennaan ani kun ragaa si fidadhe miti amma waaqarraa kan dubbate sun eenyudha? Tanuma qofa naatiif naa himi. Abba jechuun na dhaggeeffatu gama jammaraa irratti waan jette san sirreessi. Ilma kun ka jedhe eenyudha sannaaf himi ati? San sirreessi dursa waan dubbatte sana sirreessiti sanii booda abbaa jedhe. Sansii fi maani waaqayyo eessa qofa akka jiru sensii kenna sanillee sii kenna bareecheetiin. Majammaraa kan Kana naa deebisam. Majammaraa kan jammarte xumurii malee odoo san hin xumuriin gara biraatti darbuun hin taatu. Hin dabarru yaasitti. Ka gubbaarra waaqarraa dubbate sun eenyudha? Xumuri ka dursa abbaa dubbate sittan himaani. Abbaan dubbate barachuu marrattuu ifaadha. Eenyudha ree namni sun naaf himi kaa? Namni dubbate sun eenyudha? Awweel majammaraa irratti waan dubbatteef ragaa qabaadhu zim jettee maafaan duwwaadhan. Inni sun eenyudha siin jedhe sila maal taate mucaayyoon? Waaqarraa ka dubbate sun eenyudha siin jechuu jira? Waaqarraa dubbatee naan jetteetti eega waaqarraa dubbatee akka ati amma jettetti waaqni waaqarra bichaa akka jiraatu lafarraa akka hin jirre jechuudha. Galee? Dhaabbata kooti waaqni teessoo kootii jedha. Ka ilma koo jedhee dubbate sun eenyudha siin jedhe afaan Oromoo kiyya dhageessaasa ka ilma koo jedhee dubbate sun waaqarraa dubbate sun eenyudha? Waaqayyo abbaa isaati jedhe garuu ati majammaraa irratti waan dubbatte sana. Waaqayyo lamatu jira. Yesuus Kiristoos lafa jira mika sagaleen foon ta'ee maali kun hundi isaatu lafarra jira. Yesuus Kiristoos lama hin jiru. Yesuus Kiristoos kana ka gubbaarra waaqarraa dubbate sun eenyudha? San qofa naaf himeti. Hoole Filipiyoos boqonnaa lakkoofsa 6 hanga 10 dhageetti dubbisi. Hin dhaqna tana deebisee achi dhaqna hin dhaqna tokko tokkoon dhaqna ka gubbaarra dubbate sun eenyudha ilma koo jedhee ka dubbate sun. Abbaadha siin jedhe bar abbaa. Waaqarra jira. Abbaadha jedheetiin ka dubbatu maal abbaadha kan jedhu sun maaltu jira waaqayyoodha jettee waaqayyo lamatu jira maa waaqayyo abbaa malee hin jiru naan jettee jirta. Kanaafuu ka gubbaarra jiru yeroo Yesuus Kiristoos cuuphame san waaqayyo eessa jira? Dhaggeeffadhu mucaa majammaraa irratti ati akka dubbattetti waaqarra malee hin jiraatu lafarra jiru akka ati dubbatte lafarra miti kan inni dubbatu. Ofitti kolfita dhugaa rakkoo isin aadam kafale beekta deebii dabdan takka hin mee wanna godha ishee wanna jammaa irratti waan dubbatu ragaa dooyi nu bati jiddumaanu namni nama baandiraa Israa'el onnara kakkaate kunniin kitaaba isaanii kan guurume kitaaba isaanii baratti dubbisee jira kitaaba isaanii laa guurre baandiraa kana darbanii yaa'an akka jiran. Keessina ustaaz itti deebitu isaa hin gootu amma ishee isinii kennina carraa. እግዚአብሔር ኦርቶዶክስ ናት። Fannoo mormarraa qabda. Isin fannoo mormarraa qabdiiti. Bakka takka. Baaraatti deebisirri deebistee qabaa. Bakka takka. Deegaa takka booda deebi'a. Qoorta ortodoksii. Eeyyeen ortodoksii. Ayyee taamira maariyaamiin fudhatta. Afradhe. Tole. Ishi fayyisaan kee Yesuus moo? Durbee Maariyaam. Yesuus. Durbee Maariyaam yoo jedhe maal wantiniin? Maariyaamin durbee Maariyaam fayyiste? Haalli isheen itti fayyisuu dandeessu haala biraati. Yesuus haalli itti fayyisu haala biraati. Doktorummaa jira. Maalinni Aboo cal jedhi Israa'el tokko. nama fayyisanii fakkeenya
fakkeenyaaf jechuudha ergamoonni warri gooftaan keenya ergamoonni 12 fi warri mo'atte sun jechuudha nama fayyisaa turan. Wanti isaan ittiin nama fayyisaa turan eenyudhaani maqaa gooftaa keenya uumaa keenya qoricha keenya Kiristoositi. Isaantu deemee fayyisa garuu kan fayyisu eenyudha maqaa gooftaatii jechuudha. Kanaafuu Jarri fayyisaa keenya majammara irratti Qoy gaaffii barattoota maqaa Yesuus Kiristoosiin fayyisanii jarri fayyisaa keenya ittaniin fudhattu. ni fayyisu jenna malee fayyisaa keenya jennee fudhannu fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos. Maali jennaan wanta nanni hojjedhu yoo aduu qabuuta waan nan hojjedhu ni hojjettu waan jedheef. Fayyisaa keenya majammara irratti isa mucaa wajjin jammarre ni xumurra. Asiif achi akka saree maraattee maaliif kaattu isin gisee bakka tokko qabattan bakka tokkotti achi fiigu. Bakka tokko gadhaabii hin qabdanii jechuudha. Xumureera Ustaaz Awwal qoy xumureera. Maaliif xumuraree waan dubbaterraa yoom ragaa naa fidee xumuru. Xumureera dhiisa amma itti deebitoo barbaade gaafsi gaadha amma Maariyaamiini. Hin ta'u barbaadu. Fayyistuu Hin barbaadu. Hin fayyistuu jettan. Isa majammara irratti dubbattan majammara irratti kan anna fudhadda sin jedhe barsa sitti mesi deebise. Kanaafuu jedhe isheen amma fayyistuu keeti moo fayyistuudha dhiisanaa godha wanni si dide ishee. Fayyituu? Isheedhaan fakkeenya Yesuus Kiristoos fayyisaa keenya tamiti isheedhaan fayyisaa keenya jettaan isheedhaan. Nanam jechuun haalli isaa garagaras hin jedhe bar haalatu garagara. Garagariyyoo haa ta'u isheen fayyistuu kooteettamoo akkuma fayyisaa kiyya jechuun haadha fayyinaa jedhee amanee haadha fayyinaa jedhee amana maaliif jennaan qulqullittii dubroo maaram gooftaa koo uumaa koo qorichi koo Yesuus fayyistuu keenya isheerraa dhufee waan nalateef. jettee namantu. Fayyistuu keenya yoo jettee amantaa? Haadha fayyinaa jedhee amana siin jedhe haadha fayyinaa. Malee fayyistuu keenya jettu miti. Dubbadhu qacalii jedheen. Egzaabeeri fayyisaan lama jira moo tokko jira? Fireen. Fayyisaan lama moo tokkotu jira? Fayyisaa tokkicha jira garuu maqaan isaan itti fayyisan maqaa fayyinaa maqaa tokkicha saniitiin isa hojii ergamoota boqonnaa 4:12 irra jiru sanii fayyisanis hin jedhu. Yesuus hin jedhe bar si deebisanii. Galatoom ishee Maariyaamittoon amantaa? Maal jedhe? Maalan beekatti amantaa siin jedhe maal jette akkatti amantuun beekuun? Maal jedhe? Jechuun egaa itti amana haala maal jedhuun itti amana waaqa jedhee itti amana moo maalidhaan? Maal jettee itti amanta maalan beekaree itti amanaa jedha. Jechuun haadha fayyinaa jedhee itti amana ga'an haadha fayyinaa haadha ulfinaa. Haadha fayyinaa jedhaan jedha. Itti amanaa jedha. Itti amanaa? Tole. Maal jedhee itti amana? Isaan Waaqummaadhaan itti amantaa dheen kan si gaafadhe kanaaf. Ishiin sagaddaa Waaqummaadhaan itti amana. agarsiisan Waaqummaadhaan itti amana. Hin sagaddaa fi suuraa ishiitiif. Waaqummaa ishee jala itti amana? Na dhagaa jirtaa? Waaqummaadhaan inni itti amanaa hin jedhe bar waaqummaa isheetiin ishee waaqa jedhee hin amanaa? Maalan beeka itti amani siin jedha macaafni akkamitti akka itti amantu hin beeku sittuu natti maka maal jette akka itti amantu. Jechuun annan beeka ka akkan itti amanu akkan itti amanu bara sitti mee jiru. Maal jette amanta? Haadha fayyinaa haadha ulfinaa jedhee amana. Maali jennaan karaa iwaan badiin karaa isheetiin waan irraa. Macaafni akkas jedhee amanii hin jedhu. Maal jedhee amani nan dabarsiisi gaati waan jedhee amani Itti jedha macaafni. sirraa bara. Isheetti amanii. Ha? Isheetti amanii siin jedha. Maal ta'uun itti amana? Maal Itti ta'u? amanii siin jedha macaafni footoo ishiitiif. Ati sagaddaafe? Haadha ulfinaa?
Ittamaniti suura ishiitiif sagadii siin jedha macaafni. Isheetti amantee suura ishiitiif sagaddaa? Yaan ladhagee dubbii dhumarratti mal jechuudha. Yoo si ta'e fudhatta yoo si dhiise innis jechuudha. Ani maaramii waaqa jedhee ittiin amanuu maaramiin haadha gooftaa Yesuus haadha fayyinaa jedheetiin nan amanaa. Haala sanarraa kan hafe Suuraa ishiitoo sagaddaa? isheen uumadha jedhee hin amanu jechuudha. Maaliif jennaani Suura waaqayyo ishiitoo sagaddaa? dhageeche Suura ishiin sagaddaa? Fuula ishiitiif fidi kan jedhu sagadu kottu fide. Kottu ortodoksii taate ol bahi mee waliin si butaarra. Suura ishiitiif sagaddaa on siin jedhe. Ortodoksiidhaa miti suni. Hin seenulleedha. Dhal jedhee haa taa'u. Gaayitee ergee fi ra'u seeneef. Obboleetti suura ishiitiif sagaddaa? eeyyen suura ishiitiif nan sagade. Maaliif jennaani suura ishiitiif gaafan sagadu suura saniifan sagada odoo hin taane isa suurarra jiru saniifan sagada jechuudha. Eeyyen nan sagada. Haadha ulfinaati maafan sagaduu fi dida. Isheedha nan bar kanan ifatti ba'e jechuudha. Ayyee galatoome galatoome. Alaa kulli haal jalqabaa waa nama wayitti dubbadhee sitti deebi'a qoy. Waaji ati unkaan maariyaamii miti waaqa isa jettuufi sagadi hin jedhamne macaafa keessatti afaan keessatti qollafadhu taa'e. Ani immoo Simiti simiti. Simiti. Maariyaamii keetiif sagadi siin jedha siyyuu wayya. Siyyuu wayya. Warra peeteetiin jechaara. Unkaan maariyaamiitiin miti Yesuus keetiif sagadi hin jedhu macaafni kee kan maariyaamii maal na gaafatte. Yesuus Kiristoos inni nu barsiise waaqa abbaadhaaf sagadaa jedhe malee takkaa yoomnaaf sagadaa isin hin jedhee beek. Inni sagaduu ture. Yesuus keefu sagada hin jenne kan maariyaamii haadha isaa sakamiin gaafatta isa waaqa ittuu kan kee ammanuma deebiin. Hayyee gar giftii wattan deebi'a. Gifti mee kaameraa achi qaba mul'atee fi kitaaba wayii baasa. Raayyaa maariyaamii irra jira. Na dhagaa jirta maqaan ishee eenyuutti ustaas beektu maqaan jetti kana. Hin beeku. Riyaan Na dhageessa? Riyaan Abeet. dhaga'i majammara irratti as deebis ba'ee cufii keessaa bayyatani. Isi gaan ba'u. Nama raadhee kee abaa. Indee macaafa abbaan barbaade barreesse fiddee yoo kana naan jettan sirraa fuudhaaree maal horiin aseete moo? Sila maal jette? Sila maal naan jette? Sila maal naan jette? Amira maaraamii nan fudhadhan jenne? Annan fudhadha. Na dhaga'i kaa taamira maaramii annan fudhadha. Taamira maaram annan fudhadha. Waan nan godhu hundumaa sitti mee? Eeyyen garuu macaafni amma ati baasuuf deemtu sun kan eenyu akka ta'e waan hin beekeef. Okay? Macaafni ati amma baasuu jirtu sun mata duree hin qabu eenyu akka barreesse hin beekamu bara kam akka barreeffame hin beekamu taada. Ani beer horii miti nama malee waan mata duree hin qabne waan namni barreesse hin beekamne. Afaan kan kee oli siifadhu dura waajii. Nuti macaafa keenya. Itti buufi. Ishi kan keenyatti agarsiisa macaafa kee taamira maaraamii baasti fuula isaatti agarsiisaati naa dubbisi shida. Jechuun taamira maaram mata duruma isaanatti mul'isiin jedhee bar isuma gadi buuste sana Kuno. natti mul'isa. Keessaa beektu agarsiisa. Dhaggeeffadhu. Kiyaan ba'aa jira. Kiyaan ba'aa jira. Matsaafni kun matsaafa dhibbaa ol of keessaa qaba. Matsaafa ortodoksii. Mazgaba Hayimaanot Piroo jedha. Tole. Achii dhufeetu kunoo mazgaba Hayimaanot Ortodoks Tawaahidoo jedha. Argitee? Hin banta asitti lakkoofsa jaraa barbaadde kunoo sii kaa lakkoofsa ittiin bilbiltee jaratti dubbachuu barbaadde. Yihinin መተግበሪያ በጊዜያዊ ለመጠቀም የተሰጠው ጊዜ ገደብ ቆይ አልቋል። እባክዎ መጀመሪያ ይግዙትና አገፈዱ አፕሊኬሽን ኢሳን ቢተማ እባክዎ ይግዙትና አፕሊኬሽኑ ይጠቀሙ ወይም የአፕሊኬሽኑን ባለቤት በዚህ ስልክ ቁጥር ያናግሩ ጀራ ኮን ቁጥር ይጀራ ካተን ወር ኦርቶዶክስ ኢትዮጵያ ምን ያደርግኛል ቁጥሩ ለኔ ቁጥሩ ምን ይሰራል? ከላይ ያለው እኮ ከላይ ያለው ለማን እንደሆነ ከላይ እኮ አለው። እሺ ነደገፈዶ ሲታገርሲሱ ነደገፈዶ ብለይትን ሰረሚን አገፈዶ አስቤ ይላል አንደኝ አገፈዶ ብለይቲ ኪታብ ነው ከሰጥ ቀበታው ማል ቀበተና የጸሎት መጽሐፍ አለው መልአክ አለው
የዜማ መጽሐፍት አለው። ገድላት ቤት ተክለ ሃይማኖት ገድላት እቹን ገድላት ባይ ቀባ ከነው በነዩ ገድላት ደርሳናት ቀባ ገድላት ቀባ ገድለ ሰማታት ቀባ ከሳም ባቁን መተም ድሬ ድሬ ሳቆ በሲስተማ የአባ ዲርጉስ Nisirri dabar amma beeki keessa odoo seenuu baate majammara irratti abbaan ittiin attamame sun eenyu akka ta'e ber otoo keessa seenuu baate fama fakkeenyaa fi mata duruma irratti jechuudha keessaa bahi sittan hima keessaa bahiiti gubbaarra gaafa kuno hinjiru hin saafamne irratti sila kan jedhu laalesti abaawot kan jedhu baanna kuno asitti kuno abaawoti waa'ee isaa waa'ee matsaafa kanaa weebsaayitii isaa kuno guraanda siistem jedha መዝገበ ሃይማኖት ፕሮ kan jedhu ቨርጂኒ 4 tuqa 5 dha websaayitiin isaa gurnaada systems jedha geetaawun amaareedha kan barreesse ayyaaloo kan jedhamu itti aansee wanta kan jiru waa'ee isaa barbaadde asirratti wanti kaa'ame hin jiru matsaafa kana bicha application irratti fidanii caana fedhatani malee waan tokko hin qabu jechuudha eenyubbaa akka barreesse hin qabu amma feree laanti sani malal rakkinni jiru mata duree irratti kan keenya kan hin ta'in attamamee kan bahe macaafni kan jiru waan isa keessanii baasii attamamee bara ani fuula isaa qofan sii kenna aggefadhu an fuula isaa qofan sii kenna ani fuula isaa qofan sii kenna ati kan keerraa baasinaa dubbisi kunoo fuula isaa sii kenna ilaaltu ati ilaaltoo ilaali taamira maariyaam odoo taamira maariyaam hin seenin ati kitaaba 81 sana ni qabda qaba okay eeshi isa keessa seenitti waan ani amma si gaafadhu yoo dhuguma san gadi buufattee qabaatta ta'e jechuudha isa keenya san immoo isa nama biraa barreessu kanatti qabdu isa 81 kan keessa seenitti amma caafuma isaanoo biraa qaba appilikeeshinii miti okay isuma sanoo haa ta'u seeni dubbisi gamaan rakkina qabu ayyenee gal tokkuma caafuma isaan sii fida waaqayyo eessa jira ammoo itti deebina inshallah yoo rabbi jedhe tan xumurtanii kaataniiti amma dubbii dheeressuuf malee dubbiitu nuti dheeressuu baatte jechuudha kan keetuu baasee nu dubbise kunoo matsaafa kee argite kunoo kan koo kan duriiti kan abbaa barreesse kunoo maqdamii kan inni qabu kunoo abbaa barreesse barbaadda abbaa takla haymanotii kunoo isa ammasii dubbisaaru gadla haymanotii keessa isa ammasii dubbisaaru abbaa takla haymanotii jechuun nama macaafa kana barreessetu paatriyaarikii ri'isa liqaan paappaas Itoophiyaa kan jedhamantu gadla takla haymanot jedhee kan ammas agarsiisuuf ture sanatu isaantu macaafa kana yeroo sanatti yeroo attamamenti wanna turan takla haymanotii kana jechuun isa Yesuus afaan isaanii keessa fuudhee gittim godhee dhungate sana abbaa takla haymanotii kun Yesuus afaan isaanii keessa dhungate gara Amaaraa deemi jedhee gara Amaaraatti warra erge warra Oromoo dhiise ayyaa fere miskiina wada amma waan asiin jedhu mata duree irratti eenyudhaanii kan inni attamame siin jedhe macaaficha walitti cuftee gubbaarraa kunoo abbaa takla haymanot paatraalik riisa liqaan paappaas Itoophiyaadhaan siin jedhe kan attamsiise kunoo yoo hunda sanaa dubbisette immoo kunoo tawaahidoo warra wanna hidheedha asirra bara itti attamame waliin qaba Itoophiyaa beeta kiristaanii attamsiise garuu bara sanatti paatraalikii riisa liqaanii kan ture hangafa isaanii kan ture paappaas Itoophiyaa kan jedhu abbaa takla haymanoti abbaa takla haymanot immoo Yesuus fuudhee afaan isaanii keessa gixxim godhee itti dhungate fiidiyoo itti baasee itti agarsiisa afaan dhiirri wal dhungachuu jechuudha afaan walii keessa nama akkas akkaan guddaa jechuudha